Hin hojjenne ati numa jaalatta. Waan jaaladha. Isiinis suma jaalatta. Ma jaaladha. Ammas Hogguu haasoytu dubbii adda baasi laa. Maal baasi godha? Boqoqeetiin jira. Boqoytuu gabbayi dhuufi gaa irraa. Mootummaan. Aloo. Hello maal? Wayyee. Akkamitti nafa wallaale? Assalamu alaikum. Nuti dubbadhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalla dhufu dhufe. Wayyee. Isiinin jaaladha. Tamaam. Isiinin jaaladhan. Esaa fiddan? Ani biya hunuma dhufanii. Ani biya hunuma dhufanii. Dafa waan hime nama kana waan. Eh maal taata? Isaan kana guutuu mataa isaanii facaasee jira. Hello. Oh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam. Nayyaan. Fayyaa wallaahi alhamdulillah. Nagaan qaba wallaahi. Eessa jirtanoo? Bareeda haa. Ee anarra manaan deemne manumaan jira. Takka naati wallaahi. Lakki nagaan qaba alhamdulillah. Ma ee? Dhufu jirtanii? Jira amman dhufaa jechuun namni tokko hin jiruumi. Qollofeetiin jira. Ayyee ayyee. Amman dhufa amma. Atummaan nu eegi. Ayyee kottaa haa isiniin eega. Ayyee ayyee dhagaa. Ayyee ayyee qalbiyyee irraa kottu. Ayyee. Hey! Sani. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Nageenya Jirta? Fayyaa. Nagaa? Kottaa. Intala? Akkam? Nagaan Jiruun? bareedu. Ibaadaan? Nageenya. Aafiyaan? Bareedu. Dalaganni? Bareedu. Jajjaba? Jajjaba. Isin dhedheereessa? Dhedheereessa. Eessatti kabbaddee? Nama jirre gamaa goona. Deemni biraas illee hin baatu haala keenya kana. Karaa kana hedduu qajimaadhaan hedduu ijaaranii isaa maaliif beeknaan? Maaliif akkasitti awwalan? Bar ijoollee takkaan gurri dhufnettee dawwalti. Ijoolleen tun ta'a. Ijoolleen takka ta'u hojii alaa. Oh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagayaani? Fayya wallahi. Nagayaan qaba. Eh? Mana hin jiraarra. Har tokko hin deemne guyyaanis jimmaadhaan guyyaa jimmataa namni manaan ba'u. Eh? Takka na tola. Dhufu jirtaa? Maal eenyu si biree? Jiru jiru. Dhugaan baate. Eh? Yalla yasiin egaa kottu. Hayyee yalla dhufutti hin jira. Yalla. Ayyee ayyee dafee hosiin egaa. Maal ayida? Bar ijoollee teenya takkaatu dhufu. Ijoollee teessan tuttaan ijoollee teessan yoomii Otoo wajjin haasofnu bar. Maal hojii haasoftan? Tan hin janaa jira. Maal janaa jira? Wal jaalanna haa. Dhiira moo? Ee kaasira dhalaan jaaladha dhiira malee dhalaa akka xiyyaa akkamitti godha. Dhiira biyya tanaa moo? Dhiiraa waan takka takkaa istanyaa gootan beektu dhiirti. Dhiirti bar biyya tana inni dhuftee malee dhiirti Oromiyaa keessaa dhuftee. Istanyaa ofirraa godhanii hin beekanii takkaa uduraa guuttatanii hin beekan. Ijoollee Fincaa ganda bira fincaa keenya deemtu. amma nama Ganda gandi maali? Ganda keenya hayaanii ganda wal beeknaan kanaaf dhufan. Dantaa isaanii tiree asii dhaban. Ati mana kan qabuuti gisee isaan dhufan gartee ni ilaalta akka keessaa ta'e siitu bihaarra Meeqa isaan tokko moo lama? Nama sadii dhufu jira. Laa ilaaha illallah. Sadii. Egaa sadii. Sadi moo? Si keessa laala yeedin beeka. Sadi Si irra waa beeka. Irraa keessa laala yeedin. Sadi kan gootata. Takkuma keessa laata haa jechuudha. Jaalala tokko jaala. Tokkuma jaalata beektaa? Sadi waliin haasawummaan. Laa inni malee hin jaalanne. Ka'uma laafir jirra. Rabbi si haa gargaaru. Ka'uma jiru keessa laata yeedin miti. Haa ta'u maaltu siin gee dhiirumaa maaltu siin gee Way Maal jaalachuun si duraan godhan? jirti. Jaalachuun duraan jirti. Bar jaalachuun duraan jirti maalis maaluma sii gootii dhiira zamana kanaa ta kofoon takkaa lama irratti hin ta'in ta takkaa shamisaa osoo hin godhatin. Jechuun wajjumaan hin haasa'e ammaan kanatti gisee isaan dhufan gartee miti tasgabbeessee Ati hojii haasoo barbaadde moo yeroo barbaadu jiru. Jechuun tokkumaa keessaa jaaladha jee karaa na jaalatuun teessa laala jeetiin irraan tana yaame ni laalta haa ta'u. Laa ati tokkoon jaalanne haa sadii jaalattee Laa jechuun sadii akka isaan wajjumaan filannaa godhu deemtu. hin haasa'e filannaa godhu deema tokko kan keessaa ta'u ni beektaa ni ta'u san teessaa laalta gisee isaan dhufan. Dhufan amma isaan sadeen bakka tokko dhufu jiranii isaan bakka tokkotti yaame. Arrumee Amma dhufan sammuu tana keessatti ilmi namaa fixee hoo. Waan tokko waliin godha osoo dirqama wayii qabdi jaalalaa isa rabbaan jaalalaa tokko Isin hundaa isin jaalattettan. Naa jechuun isaan hundi wajjumaa jedhaa see garummoo tokkoon keessaa jaalladha isa sana ta'e isaa laalta. Yoo haa ta'u Maal kiyyeettan maal kiyyeettan kanaan amma ijoolluma teenyaan jaanka. teenyuma jettee teenyaan fixxa. Teenyuma bayyaan teenyaan fixee tokko isaa fuudhaa dirmaa laalta. Dhufu jedhamaan kana maraa jiranii. Way rabbi waa daanoo dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Obboleettii tiyya. Dhiira laal. Dhiira namni walirratti iyyaa. Si jeetti dubbii. Amma laa amma waan godhu. Jechuun sun dirqama miti mala biyya bakka tana keessa jaalalaa jiru jechuudha. Abbaan gargee wayii dirqamni ni jira. Sadii bakka takka yaadde sadii na gahan tokko kunis anuma jaalatte malee. Kunis anuma jaalattiin karaa maraa kunis anuma jaalattiin ta'a. Kunis anuma jaalattiin kunis anuma jaalattiin ta'ani. Ani sidee kana keessa jiru kan si gabbeessee kuma ani biyyaan Israa'ellee gabbuu godhe deemu keessaa ta'u. Akkam? An kanaa ta'u keessaa ta'u maaltu hin beeku kasii ta'u siif beeku. Jechuun kaasni beekaa namarra yaa'anii wanni jiru. Hin beeku ani maaltu kasii ta'u kophaatti hin beekan. Asni laalta. Ati sadii kamiin bakka takka yaamta kanaan na ajaa'ibu jira. Jechuun ala isaan dhufan walee isaan hundinuu dhufnaan naan hayyara koon qabu koottaan jee. Rabbi nagaa waan naa galchutti hin jira bara namni. Lakki lakki ta'e ta'e. Lakki nagaa waan naa galchutti Jechuun namni tokko hin jiru dama kophaatti yaa mayaan silaa hin jiru. Yooma dhufanu ati lubbuu tee tana hin jaalatu ma jaalatu. Ni jaalladha malee lubbuu jee maali Sadii kamiin bakka takka yaamta. Isaan iddoo narra dawanii dhufnaan anjaanii isaan maatiin kana yaanii dhufnaa jechuun natti ulfaatee kumaan hayaadha jira. Guyyaa guyyaatti hin qabduu be'ati. Ayyeetu bakka biyyatti maanta. Silaa guyyaa guyyaan akka kiyyaatitti silaa tokko irra beellama goote kaani wajjinis borumti akkas akkasitti silaa beellama kan akkasii. Silaa akkasii bareeda jee garuu anuu kan jaalladhu beektaa isaan sideen keessaa anuu kan hin jaalladhu hin beekaami. Naaf inni nu jarraa wal beekna. Ati garuu haa dhufanii giseenii fi isaan dhufan dhimma laaltu. Kanaatiin siin jaati amma isaan haa dhufaniiti laallee kuma keessa kan ta'e ni gaggeessina. Akkas jettee Akkasiin haa dhufanii gaa'ee kan dhufan jette. Namni karaa jirra Namni afaan tokko waa akkatti hin taa'u. Akka qub jettee kan dhala ruuzaatti hin taa'in Laa kan shaayii faana nama haa taa'e. Bishaan ni jira jira. Wanni hundi jirti? Shaayis dhaabeetiin jira. Goote bunas dhaabde Laa shaayiin dhaabee. shaayii dhaabde. Bunarraan kaa'ee gisa san rifeensa qopheessee dhaaba. Ayyee. Akka intala ruuzaatti akkatti hin taa'in jechuuf hin jee. Dhugaa waan. Ani deemeeti. Waaqni si haa gargaaru. Hin deemirree dhaabbadhu kun shaayii dhugdee Lakki xiqqoo taa'aa xiqqoo gabbeetiin dhufa. Kan dhaga'amtani? Wayyita. Namni akkasii na boosisatu mootora raasana. Hayya hayya. Motora raasuute. Eeha. Baasaan maan duwe. Awwee miilaan dhufe. Wayi. Mootora koreetiin akkasii dasgela dhaabee dhufe. Dafii ta'a. Tafadhu ta'a. Tolfadhe wallaahi. Lafa Yaadan ta'e bara. As ta'a wanni bira. koo gabaasumaan ta'a. Achi fagoodha moo. Hin fagaatu taa'e. As ta'a kottu taa'e. Fedhii qabdu. Nagaa addaati. Maaliif akka badduu? Silfoonaan hogguu haasoftu nama biraati. Ayyee. Hogguun asii dhufee si ilaalu nama biraati yaadni kee. Obboleettii tiyya tanaan ni beekaa obboleettii kolfaltuu qabaa isheen sodaaddaa bartanaa. San miyyoo wayi miyyoo furdoo sammoo. Nama hin dhiibtu ati nagarree malee. Maaliif akkasii aartii immoo isin? Natti aarti nan dhiibtu maaliif maaliif si garte? Hayyee. Muka molawaatiin bala naman kaaftu. Muka molawwaa kamiin na dhooyte anniin kabalaamu. Laalaa obboleettii guddoo moo? Obboleettii teeti yeetiin dhiisa malee isii gixximiin godhan sira. Obboleettii tiyya guddoodhaani anis isin sodaadha laawwaniin. Ati amma si beekaa. Laa tolfadhee taa'achuun. Laa si beekaa. Tolfadhee. Namni gisee haasa'u telefoona keessatti yeroo hedduu giseen wajjin haasa'u. Telefoon haaruu gargi wayi garteeti. Biyya isin akkana xiqishachi mini xafaan haasee xadha ulaa haatu cufee malee. Akkasitti si bira taa'ee naasoo beekta haasuma suutaa taa'ee. Maalittiin beeka gisee telefoonaan haasoftu nama biraa gisee amma teessee haasoftu immoo nama biraa teessi. Diifti yaa batu nagada galee kan kottu dhaabboleen isa fa'aa. Afaan nama nagaati hogguu san garuu asii kana taasisa hin jee. Fadhi isaasumaan taataa hin siin jee. Fagaattee bara. Hin fagaanne. Itoophiyaa deemu deemtan ta'a. Laa Itoophiyaatti hin deemu. Bishaan kanaan Obboleettii teessan fa'aa biyya yoo galte malee asin namni muka dheeraan isii gara hin galchu. Obboleettiin biyya moo? Inni falfattuudha wallahi billahi nama hin dhiiftu. Maaliif akkasii lolti miyyoon sana? Yeroo yaanii si nama dhiiraa yaanii dhiiraa wajjin haasoftu kana ta'u. Tiyyaan isa fedhii hin qabdu garuu. Maaliif akkasii nama namni akkasii lolu? Maali? Maali qabdan? Akkam. Jirtu. Maali jirtu? Nagaa qabda. Hoo? Akkam? Nagaa fayyaa. Halkan ta'e. Ayyee. Taa taa. Nagaa qabda. Nagee qaballa. Nama jirta. Asii gee taa'e. Maal akka turte hoo? Hajumaalee ta'e hin beekani baay'ee dhufe. Eenyutu maal sii ta'a? Maali biyyaan kun maal sii ta'a obboleessa keeti? Inni waa. Inni. Maal walii taatan boo? Oomiyyaan hin jaaladha jedhani. Waluma jaalattan? Waluma jaalanna. Yaa boo. Maal? Zabanuma akkamii dhufu jira boo? Haa ta'u maaliif maal walii Laa taatan? numaatiif hin jenne ati numa jaalatta? Maal jaaladha? Isiinis suma jaalatta? Na jaaladha. Ollaan hundi beekee jira. Ollaan hundi beekee ollaan kan isaanii moo keessan? Keenyas beekan isaa abbaa kiyyaas. Hogguu haasoftu dubbii adda baasira. Ati riyaa na jala bobboo ati mee isaa ta'e An bakkiin irraa dhufe nan gaafatin maaliin na beektan? Maal na beekta? Hoo arumaan sariki bakka tiraafiktee hin ta'u. An sitti beenje. Maal Waan inni sin jedhe maal waliin taatan isii? Naafi isiin Obboleettii tati. Akkana obboleettii mi? Kana la. Siifi isiin Hin dhageenya kan gammachuu naa dhumna. siifi isiin akkana ji. Anaa fi isheen akkana immoo. Wayita jaamase. Bari ga afaan akkana nu afaan akkanaa baruu baatte an afaan biraan si barsiisa. Afaan biraan na barsiisa. Afaan namni ati hin beekne chaayinaan isaa barsiisa. Jiru. Biar aku ya. Jelasnya sendiri. Siree kana bakka tobaara kun hin taane immoo kan Oromootti dabne. Sirnaan dunu maal naan jette inni tiraffii irra qobaara dhabu. Yaa Rabbi jaarti jaarti. Okay. Bilbileshi bilbileshi. Itu khas orang dia. Dapat kamu. Mau kenal gini. Apa aku jadi? Barbada. Maaliin dubbata? Boqoo keetiin jira. Boqotu gabbai dhufi gaarra. Mootummaan Halo. Hello man. Fayyaa. Kamitti nafa walaanee. Assalamualaikum. Nanti dubbadhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaan? Nagayaan fayyaadha. Lubbuu tiyya. Kuma jirtaa yaaboo? Na biraa dabalamtee bara yaaboo hedduu takkaan si yaadee. Wallahi ani akkasuma. Ee wallaahi. Si malee akka nam tokko hin jaalanne hin beektu ati. Hii? Hiiga. Yee! Dhugaa na jaalattaa? Wallaahi ani kana kusumara. Dhiisa. Waan jedhee simee sinarra. Waan jette na geessu. Amma fete haa jettu. Amma jala jala mirga qabdi isheen ka jaalatan dhibbaa kan fuudha nama tokko jaalini. Hawata kadaansi keessa reedoo qabu sanii jal jiitu mataa. Dhaabbataa kun. Manan jira mantan hirriba. Hiiga ayyaa kaamanii isaa isin beektaa kootura isin eegu jira warra. Eeha. Har'a guyyaanis jimmaadhaan beekaame. Eeha sa. Hayyee fedhe beekosiin eegu jira yaa boontuu takkaan si yaadee. Hayyii boran dambifetillaa wajjin fakkaannaa isin maal? Eemadda fe'aa. Daqiiqaa 2 taanaan as jiraachuu qabdaa qabadhu. Yallaa dhufu dhufe. Hayyee. Akkana. Fuula jijjiiradhee akkaa jedhe goo. Eenyu ka dawwaltu kun? Lubbuu tiyya. Ati usboo dubbatin reefuun dubbanne. Gama nyaanne gama nyaatu kun baasan gama nyaanne. Seena seena. Nagaami. Kunayn isa. Isa. Akkami? Akkami? Nuti bishaa? Nagaami. Fayyaa. Kana. Kottaa. Ol bahii taa'e. Inni bira hede. Eh? Bira hede. Ijoolleen gaa. Ol kun taa'e. Nuti maajeeran isii. Taa'e taa'e. Maal bas? Eh? Asii taa'e taa'e. Oromoon barsiisa malee hin barsiisne. Nullee waan dubbanne illee. Isa bakka. Achi garagali. Taa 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 taa. Ol bahii taa'e. Taa'e taa'e. Taa'e. Adeema isin taa'e. Dhiira duraa hin kaa. Darree. Eh? Ol kun. Ol si taa'e haa. Achi kitaaba Muhammad dhiisisa. Daraaraan Mana nama keeti moo? Mixaan. Datti gaa. Nama Kun danda'u. bane. Eh? Nama danda'u danda'u. Ilmaan gidaama. Maal walii taatan? Eh? Naaf inni moo? Yaasha watti. Obboleeyyani. Si garuu qaba gabbarsiin yoo hundatu. Yoo biyya maal walii taatan siif isiin. Maal walii taatan jechuudha? Ana amma fakkeenyaaf isiin hin jaaladha. Hin jaalladha. Tamaam. Isiin hin jaaladhan. Isaaf itti hanu. Ani biyya hunuma dhufanii. Ani biyya hunuma dhufanii. Dafa waan hime. Nama kana waan waan. Eh, maal taatan? Isaan kana guutuu isin mataa isaanii facaasanii deeman yookaan. Reefuun lalla'u dhiirri. Sodaata. Usbuuti bara biyya magaalaatti gadi sirii si malee. Ati sodaan na dhiibta. Taa'ee. Ha? Ishiin maal si taate? Jaalallee xiyya haa? Ati hoo? Ani nin jaaladha isii. Naaf isiin kan takka addan baane eega dhalanne biyya hojjetan. Ati eenyu keessa jaalatte mee? Dhaggeeffadhu. Eenyu keessa jaalatte? Tokkoffaa dura eenyu haa jaalatu? Eeqoo tatteenyaa asoo nyaati. Baaburaan hin deddeebine. Baabura ani mataa isaa facaasu malee. Gattaa'e gattaa'e. Sodaata reefuun muraata. Inni muraata. Inni moo? Lakki. Hayyee. Nimi naa Ati ammaan tana. maraataan maal si Hundaa'u ni jaalatta? Isaan moo? Eh. Ati awwalan kun kana jaalatte. Ani kun qabeenya illee ni qabaa. An qabeenya hin jaaladhu. Hin jaaladhu. Dhugaan hin barbaadu malee qabeenya hin barbaadu. Hiiga. Egaa ani ammaan Ati maal jedhan gamta kana jaalatte? Ammoo. Eh. Egaa an duraan sin jaaladha lubbuun si dhabaa jee yeroo dheeraa siimaan turre. Hin beekaa jechuun garuu yaa ammas jedhu dhugaa Egaa, jaaladhu. Dhufte moo akkanuma dhufte? Egaa qabeenya illee ni qabaa jee sitti hime, waan hundaa siif hin godhaa, waan barbaadde siif hin godhaa jee akka itti jaalala kee guutuu sitti maddee narraa qeebaltee akka itti kalaas wal taa'ee na yaamne ammaan tanatti. Ati hangam kana jaalatta? An lubbuu tanaan sii dhabaa'u. Lubbuu ta'e kana raayicha malee darba. Sumaatti amma kee siif hin dhabu. Garuu immoo maali ni beekta? Ani amata meeqaan si jaaladha? Ana moo isaa dura si jaalate? Yoo dhugaa dubbanne. Harree abbaa kiyyaa amma biteetiin as jala jira. Harrichi. Isaan miilaan dhufanii kun jarri. Niin beekan ijoollee. Nama akkana laaltee hin beektu ati nama. Usbuuti dubbii akkatti hin guddatiniiti. Ati Ati ulee hin malee jeerin. hangam kana jaalatta? Ani moo? Silaas jaaladhu baadhe maaliin asii godhan? Maaliif hin dhufa bakka tan? Hiiga. Mee hangam takka na jaalatta? Wanni si jaaladhu. Kofa takkitti tan harree jirtu malee hin qabu taakka jedhe. Ayyee. Shamisa kana malee hin qabu. Laama jedhe. Maal ka dawwal? Lakkii bara bareetii dawwalachiin kaa jawaara himaa jette. Awwaata kan qabu. Garuu namni akka miskiinatti na foka isaa ba'a. Awwanni jaalalaan qaban. Waata kan qaban. Ati jaalala qabda. Jaalala dhugaan siif qaba. Dalagannee waliin gartee akkasitti keessaa baana. An akkasitti jiraata akka mataa iyyatti. Namni tokko miskiinummaa keessatti na konuma argata. Amma waata kan qabu la. Tanumaan sitti hima. Miskiinni kun ta'uu yaadame. Haala itti mataa waan ta'eef. Ani maanta ishiin kana wayii natti yaadanii beektanii. Maaliif? Na dhukkuba jeen. Maaltu si dhukkuba? Eessaa si dhukkuba? Dhukkuba wanni kun na dhukkuba. Namni nama dhukkuba akkamiin nama jaalata nama sadii? Nama sadii. Jechuudha isin hunda kana keessa. Ayyee. Na dhukkuba. Keessa nama laatanii fi isin yaadu isin sadeenu. Akkasuma. Wallaan ta'a. Isaatu jimaal beektaa? Amma tarreen moosu. Ayyee. Bakka dalagaa manatti godhanii tokko hojiiti. Ayyee. Hojii ganii nama deebiite. Ni deemtaa deemma? Haasaati. Haasaa isin fadhaa. Ni deebina. Hin deebiin. Si deebitaami? Boru deebita? Deebi duraanuu siif Ayyee. Namni waa qabu akkanuma. Awwanni deemta? Ayyee nagatti hoo. Ayyee deemu jira. Ayyee ayyee. Tujjaarri kanuma gadi. Inni kana qaba. Dalagaan qaba jee. Yeraan guyyaan ta'e duba ta'u. An barra mucaan isaa bayyaa tokko akkam jee beektaa? Amma dafii hoonnaan jee. Amma mamoo. Eekaa. Hin ta'e nama yaa kuma inni geessitaa. Amma eegii hoonni amma hulaa tana daddee bara. Amma dhufaan jee. Yaa kuma na geessitaa. Gabbeetuu dubbisee nu dhufa. Aboo ta'e. Laa laa dubbisee nu dhufa. Nan dubbise. Salaam. Waan haa ta'u. Aboo teessu. Turaa turaa nagaan turaa. Wayii. Kottu asii giitaan. Yookaan asitti gadi bu'e. Kottu taa'e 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 taa'e. Ayyee taa'e uleetti jalleen boqolaan jalleen. Gartee uummanni tujjaarri akkasuma agartee miskiinuma wajjin dalagatanii harkatanii bareedaadha malee tujjaarri. Ammaan taana dhukkubaati. Uummanni akkas jennaan kaanii baafatan namoota mee akkam jetta haa akkuma dhageessuu ni dandeessaa. Nan danda'a rakkoon qabu waan qabuun namarraa illee laatu ilaaladhe si keessaati kam si dhukkuba garuu. An dhukkuboonni tun na dhukkuba sambaa na dhukkuba. Yoo mi'a si si eegalama. Dhihuma tana na eegale duraallee waan qabu guyyuma keessa na eegale. Ayyee wallaana rakkoon qabu namarraa illee xiqqoon maallaqa ni qaba namarraa ilaaladheetiin. Ayyaa Haakama si geessee si wallaana rakkoon qabu. ayyaa Namni tokko illee kan mataan hin dhukkubne hin jiru namoota mataa nama dhukkuba. Shayitaana qofa illee kan mataan hin dhukkubne. Dhuga. An garuu si dhukkuba jee jaalalaan siif qabu. Akkamatti keessa yaani dirratti si gatee si biraa hin deemu. Nama kaayyoo qaban. Ani wanni inni dhukkuba jee akkas yaamee bisaan hunda yaame. Ayyee. Hai an babbee taana dhukkubi isaa hundaa ulaalumaa fi yaame. Ati jaalala dhugaan naa qabda arrumaan si ergee gama an nagaa hin malee an na dhukkubu. Fayyaa qabda? Fayyaan qabee na Fayyaa dhukkubu. qabda waan kana guraarta. Jechuun ka hangam yaanii hangam takka akkana yaadatu laalaa isin hunda keessaa hojjeeti malee waan biraan hin jenne bariyaaboo. Hiiga. Ayyee. An tanaafin akkas hin jee malee na dhukkubuuti. Ayyee gaa kanuma. Fayyaa nagaan qaba yaa taa'e taa'e. Baga naa jiraatte. Ayyee taa'e taa'e taa'e. Nagee Alhamdulillah garuu. An garuu hangatti na jaalatu rumaan as kee. Ani hangaan si jaalatu rumaan na beeka. Rabbi ijji nu haa dhiisu. Ayyee. Taa'e taa'e taa'e. Maal feetu maaliin si fida waan dubbi? Bishaan waa dhuguu fa'aa kana malee. Oo ayyee bishaan as keessa jira. Ayyee nan dhuga. Bishaan keessa. Nagee qabdaa. Alhamdulillah. Awwuu gogguma Din gammadee mi'a. Ni gammaddeemi. Ani illee akkuma na jaalatu laaluuf hin siin jee malee fayyaa nagaa qaba nan dhukkubu.